والبين هندي كيتي لا دانغان ترينا إني في إسين أكتمت أتنم همانو إني نما بيكا نما براتادا أسيني قالي نما وان بيك نمتي كناف نما بيكا وانتيف أمانة إرقما ربي صلى الله عليه وسلم جبيسي جارتيو في أكنا جبيس ساجر كناف أمانة إسلام إرقاين تلا كان أمانة جريد تكيني كناف جبيس ساجر كناف نما أكنا أرقاتو دف جلقبا هذا فبانك يودو آيسي قراني غنمان سي بساني سي غاقيساني دا يو أتي كل تاتي جرين كل أكنا أرقات dirqama heerumtee dubartiin takka dalaguun qabdu mikinaatuum jaarsa ishee jiraachisu qabdi jaarsa leenca qabdi kamana barumsaanii kaffala kamanaanii kaffala waan ishee barbaadu ni godha waan isheen feetu guutus ishii ni godha yoo barbaachisaa ta'e jaarsi keessaniifan hima lubbuu suma yaalaa dhu'ettaniini lubbuu nama naalaatuu danda'u kana furadhaa jechuudha kanaaf isiniif hin dhaga'u anis isiniin dhaga'u egaa rabbiiti haadhaaf abbaa kiyyan qaba egaa haadhaaf abbaa kiyyaati abbaa manaa kiyyan qaba Sinigale ergasani saban qaba islaaman qaba gosan qaba biyyan qaba gandan qaba wanti ani addunyaa tanarraa natti hir'atte takkaayyuun jiruun tiyanaaf guutuudha alhamdulillah rabbil alamin isiyoona hamataa waltanillee ilalaanan nan baradha nin galaa nan rafaa boqonnaan goradha sinigale akka dhaamsatitti moo akka waliigalaatitti wanni isin dhaamu yoo jiraate obboleeyyan kiyya hiriyaa shamarraa likkiitti goradha anaan amma fakkeenna akka hiriyaatitti islaamummaa dhumarratti wal jabeessinaa walitti dhiyaana laakiin ana jireenya kiyya keessatti warroon hiriyaa sumayyaa jiran wallahi jireenya kee piraayiveetiin beekani waa'ee jireenya kiyya takkittiin ishee akka miidiyaa kanarratti haasa'uuf maqaa balleessuuf deemtu takkittiin ishee waa'ee kiyyas waa'ee abbaa manaa kiyyaas hin beekan abadan hin beeksisinaa illee la'innahu kan ijaan argitu kanattu ni inaafti manuma keessa jiruttu ni inaafti gaafa takka madaamititti jiraattu ni inaafti jireenya kana keessa si baasuudhaaf silaasheen maal boolla sii qofforti kanaaf hiriyaa shamaraa likkiitti goradhaa jireenya keessan keessa illee hin seesisina isteeppii ishee dheeggattee bootaa ishee dheeggattee haateettu sa'aatii kana keessatti nama ofirraa fagoo ofirraa laalin nama sitti dhiyoo ofirraa laali isin gaara jala jirtanii ani gaara gubbaan jira ani gaara gubbaadhaa gad isinitti hin deebu dandeettii yoo qabaattan gaara jala dhaabbattanii hin lallabinaati ol bahaa koottaa harkan isin qaba akka isin ol baataniif jechuudhaan akka keessanii miti kanaaf bootaa keessanis beekaa sadarkaa keessanis beekaa hanga kana hanga shira yaaddanii gandatti gartanii gandas bakkan buutanii hanga shira yaaddan deema harfii takka baradhaa isatu ajrii isiniif qaba deemaa qaraa osoo shuruuxa irraa si gaafatanii osoo usuula irraa si gaafatanii osoo toohiida irraa si gaafatanii tawwaan beekne hanga irraa quraana yoona juuza ammaa keessaa kan hin baane kan akkanaa kana laaka maqaa namaa ooftu jalqaba irratti baradhu mikinaatuma amantaan islaamallee wanti isheen itti haajoomtu awwalli ishee al ilmuu barumsadha waan ta'eef jechuudha dabalata dammoo jalqaba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti yoo quraanni buu iqra bismi rabbika allazii khalaqa jalqaba suuraa iqra baradhu kan jedhu bu'e quraanni rabbiidha kanaaf wanti isheen itti haajoomtu amantaan islaamaa shira namatti yaadu nama hamatu osoo hin taane barumsatti haajoomti kanaaf ilmootan ta'e fakkeenyaati kaleessa kufurummaa irraa dhufteetiniini osoo abbaa manaa keetiin wal dhabde kufurummaa irratti hin guddistu sinigale yoo har'aati jabduu taate islaamummaa irratti guddista kanaaf ilmoo teetiif haadha gaarii ta'uuf jiruu kee of fuulduraa babal'istee bareechuudhaaf jalqaba baradhu barumsatti haajomti amantaan islaamaa malee shira yaaduu nama hamatuu fi jireenya namaatti inaafuuf miti ila daawarraa duubatti sumayyaa deebisna yoo jettan ani tarkaanfii lamaa sadiin isin dura deemee jira hedduun tarkaanfadhee deemee jira bakka takka hin jiru waan ta'eef kanumaaf jecha ani fi isin bakka tokko hin jiru ana dhaqqabuudhaaf maali jalqaba maalitti haajomti akkuma amantaa islaamaa barumsatti haajomti barumsa baradha nama hamachuu dhiisa ani akka keessa isin faana nama hamachuu baachuun danda'a osoo waan akkasii qabaadhee qaata ganna baastan osoo waan badaan irra argitan osoo akka hiriyaatti iccitii isinitti madhee sila qaata ganna baastan isinii galee ana akkas miti ana hiriyaan kiyyallee abbaa manaa kiyya isinii galee waa hunda kiyyaadha kanaafi ani waa'ee isaas hedduun dubbadhu Miknaatum hanka kanattu iyyuu sukkaari dhibba isin galee jiraatiniini
Kanaaf ufuma keessanii du'aayii goradhaa ofitti deeffadhaa. Gandatti isin deebisina isin gandas bakkan buutanii. Durriyyeen gandan qabdu si jammar. Akkasiidha an xumureera namoonni nyaa'umi isinin jaaladha rabbiif jecha warroon hiriyaa shamaraa qabdan keessattuu of eeggadhaadha isinin jedha. Sena dubbadhu. Kana qawween dhiifamaa Sumayyaa akkasii gootateen akkasitti itti isi yoo lama tarkaanfattan anaaf shan tarkaanfadhanii nan dhaqqabdanii eeywa. Akkasitti itti diinii keetirratti jabaadhuati duraanuu jabduudha. Jabaadhu warri as jalaa immoo hattu jettu hin gartee itti kennite hin argite akkanumaan odeessin. Wallahi harki ati ittiin barreessitee nama hamattu kun subhaanallah. Wallahi boru rabbiin irraa si gaafata. Waan namni hin qabne namaan jettu koomentii barreessitaa mi'ati. Boru rabbiin akka irraa si gaafatu qophaa'i. Okay? Inna akkasii inshallah nama isii arrabsullee ingalchiin irraa ingalchiin ol ingalchiin hin beeka. Namni amma waa babarreeffatu tana. Anna kanaafi namni Sumayyaa dhaqqabna jettee baradhu deemi diinii baradhu. Gaafa diiniin sii gale gabbaatee nama hin arrabsitu. Gaafa diiniin sii gale obboleessa akka keetii hin arrabsitu. Gaafa islaamummaan sii gale gandaan ittiin duultu. Gaafa islaamummaan sii gale gandummaan ajaadhaan beektan islaamummaa keessatti hin jirtu. Kanaafuu yoo Sumayyaan dorgoma jette deem diinii rabbii baradhu. Deem akkisiin baratte baradhu. Deem akkisiin guddatte guddadhu. Hin dhaqqabdu. Wallahi hin dhaqqabdu. Dhugaa sintiima hin dhaqqabdan. So akkasii ta'ii kaas jala afaan bantu ka ati tiiktookii keessa bultu akkuma isin jette ka miiseenjara keessa bultu ka aliifa odoo hin dhaabbatti moonciifti jedhanii si gaafatanii akkaataa aliifni jirtu hin beektu. Islaamummaan kee maali ati maqaan kiyya islaametta islaamummaa keessa maali ati akkana jedhanii odoo si gaafatanii wallahi deebisuu hin dandeettu. Ofii afaan bantas jala idmee kee asirra fitta asirra dulloomta diin rabbii odoon baratiin asirraa galta. Rabbiin waa afurirraa si gaafata gaafa duute. Gaafa guyyaa qiyamaallee waa afur osoo sin gaafatiin achi hin tarkaanfattu. Takka deebisuu hin dandeettu. Rabbiin biratti dhiisi nama biratti akka deebisuu hin dandeettu. Nama arrabsuuf immoo tokkoffaan. Hamilee namaa gaccabsuuf tokkoffaa isin biratti silaayyuu namni tokko yoo mul'ate yoo guddatee mul'ate especially yoo diiniidhaan mul'ate gad deebisuuf yaaltan. No, never. Don't do like that, Sumayyaa. Ati isaan gasi deebisuuf yaalan ati achi ol tahi mul'adhu. Nama addunyaa kana barsiisuu rabbi si haa taasisuu siin jedha. Ka akka isii hundi haysaniyyuu seenaanis rahaanis hundi haysanuu jawaadha. Hiriyaa gantuu, hiriyaa kijibduu, hiriyaa akkasii sanirraa fagaadha. Icciitii keessan hiriyaattiin himatina. Hiriyaan gantuudha. Especially hiriyaan shamaraa badduudha. Wallahi badduudha. Dhugaa siniin jedha. So icciitii kee dhoyfadhu, diinii kee jabaadhu, amantii kee tirra jabaadhu. Siin jedha Sumayyaa ammas jabaadhu jabduu teenna jabaadhu. Ayyee taata inshallah jabaadha. Siifuu arsii galfadhaan bahuufanii nagaatti naa turaa. Sumayyaa lubbuun deemini qoye. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hajaa qabatanii fan bu'atan lubbuu akkami nagiyaa? Akkamiin jirtaa lubbuu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga jiraate wallahi ammallee caalii jiraadhu rabbi urii isaa dheeressu. Ati saree dhabde deebitee sareen aduttu leenci duwwatti deebi'ee laalu waan taateef sareen akkanumatti wacci miidarraayi. Hawaayee fiituun beenyee gad deebi'ee waa'ee namaa haasaa. Kanaaf bootaan kanneen jabaadhu. Jabduu teenya duraanuu jabduudhaati. If duubatti hin deebiini. Abbaan fedhe waan fedhe jaalallee waan takka saraan hir'isu. Silaa arrabni waan fedhe yoo jaanillee ifumaaf itti gaafatamanii. Jabaadhuun siin jaa. Ayyee taata nagaatti naa tura ayyee galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warra jala yaatanii immoo hattuu ettan. Ifii immoo hattuudha warra waa hatee biyyaa bee hundi keessan. Hundi keessa warra waa hatee biyyaa bee lukkuu hattanii re'ee hattanii harree hattanii biyyaa baatan jechuudha.
ilaala waan tokko isin hima warroon asirra deemtanii hattu hattu jedhaartan kuni jecha hattuu kana jedhu iyyuu hin beektan kadeessa tokkummaanii akkana jedha barreessaa jennaaniin koppii godhattan achi jala dhuguma isinitti hima isinii galee inni biraa immoo gariin nama immoo hinaaffaadhaa fi hin deemnaa namni taayimiin qabu yeroo gruppii qindeessee ka'eeti naman dulchisiisuu badii ga'usan isinii galee Sumayyaa ammas taanaaniin mootii durbaati. Wallahi deeggartoonni Sumayyaa Siifuu galte lubbu siifuu najjala jirti. Mee siifuu gashiin annaa jechuun birrii lamaa fi saantiima 20 tana dhiisaati. Sumayyaa baay'izawwee birriin 200 birriin 200 birriin 20 jechuun Sumayyaa birrii meeqa beektanii? Birrii lamaa fi galteetti kun dolchee lama saantiima 20 jechuudha. Yookaan isinii galu ta'e. Garuu kana caala dhugaa isinii ba'e maali haaffeetaniif isin garuu shirixaxanii isiniin tasaakkaam maaliif jaalamuun guutuu karoora baasaa turtan. Karoora keessan dammoo isin jalaa fashalaa'e wanti isin gootanii dandeessan hin jirtanii hin danda'amtu mucatti nyaatamtu miti maal gootan. kasi haasaa miti banadha warra sirri. Maal jetta farii? Urji. Dubbanne ummanni hin dhaga'u.